hirmaattota tapha guutuu Oromiyaatiif kaabaaf kibbaa fi akkasumas immoo baaf lixa Oromiyaa irraa giddugala magaalaa Amboo hambaa lafa gootota Oromoo asitti argamtan hundaaf duraan dursee guyyaa cufiinsa tapha guutuu Oromiyaa magaalaa Ambootti gaggeeffamuun baga nagaa wajjin geenne baga nagaan isiniin ga'e jechuun barbaadu. Mootummaan naannoo Oromiyaa akkuma misooma qonnaa barnoota fayyaa bulchiinsa gaariif nageenya irratti hojjetu misooma ispoortii irrattis xiyyeeffannaa addaa kennee hojii hojjechaa jira. Kanaafis taphni guutuu Oromiyaa waggaa waggaadhaan gaggeeffamu kun fakkeenya gaariidha jennee fudhachuu dandeenya. Taphni guutuu Oromiyaa kun kaayyoo gurguddaa sadi giddugala godhatee kan gaggeeffamaa jirudha. Inni jalqabaa uummata Oromoo Dambidoolloo irraa kaasee hanga Yaaballoo, Qarree Gowaa irraa kaasee hanga Cinaaksanitti jiru guutumaan guututti Oromiyaa guutuu walitti fiduun aadaa, duudhaa, obbolummaa, warrummaa karaa ittiin cimsachaa deemnu kan calanqisiisudha. Kanaaf taphni guutuu Oromiyaa kun waggaa waggaadhaan yoo gaggeeffamu walitti dhufeenyi hawaasa keenyaa daran cimuu akka danda'uuf hojii guddaa kaayyoo guddaa kaa'effamee kan hojjetamaa jirudha. Inni lammaffaa taphni guutuu Oromiyaa kana sababeeffachuun atileetota gurguddoo roga hundaan ardii Afrikaa sadarkaa biyyaatti sadarkaa idil addunyaatti dorgomuu danda'an baay'inaan qulqullinaan ariitiin horachuu kaayyoo giddugala godhatee kan gaggeeffamaa jirudha. Biyyi keenya ispoortii roga hundaan addunyaa irratti beekamtuudha. Achi keessatti immoo gaheen Oromiyaa baay'ee guddaadha. Atileetonni bebbeekamoon maqaa Oromiyaa maqaa biyya kanaa waamsisu sagantaa akkanaa kana keessaa burqaneedha. Kan akka gootitti atileet Daraartuu Tulluu, kan akka maatii Xurunesh Dibaabaa, Qananiisaa Baqqalaa dabalatee gootonni baay'een as keessaa ba'aniidha. Kun loogoo tokkodha. Itti aansinee kubbaa miilaatiin akka biyyaatti akka addunyaatti dorgomtoota ciccimoo baasuu barbaanna. Atileetiksii waanaan yookaan immoo daakkii bishaaniitiin kan birootiin gosoota ispoortii garaagaraatiin sadarkaa biyyaatti, sadarkaa addunyaatti, sadarkaa Afrikaatti dorgomtoota ciccimoo as keessaa baasuu barbaanna. Kanaaf taphni guutuu Oromiyaa waggaa waggaadhaan gaggeeffamu kun atileetota sadarkaa garaagaraatti dorgomanii maqaa biyyaatiif maqaa naannoo kanaa waamsisuu danda'an iddoo itti horannuudha jennee fudhachuu dandeenya. Kanaaf tapha baay'ee ilaaluuf carraa arganneera. Ispoortii baay'ee dorgommii baay'ee ilaaluuf carraa arganneera. Qalbii namaa baay'ee hawwatu. Dargaggoonni olguddattoonni keenya beekumsa isaanii dandeettii isaanii carraa itti mul'isuu danda'an waltajjii uumeedha jennee fudhachuu dandeenya. Kana walitti sosochiin ispoortii jajjabina fi cimina qaamaa karaa guutuu ta'een uumuu keessatti gaheen inni qabu baay'ee guddaadha. Imala badhaadhinaa jalqabne kana keessatti namni sammuun qaamaan gahumsa cimaa qabu horachuu keessatti gaheen ispoortii baay'ee cimaa waan ta'eef kanas cimnee kan itti fufnu ta'a. Mootummaan naannoo Oromiyaa gama ispoortii hojjechaa jiru keessaa tokko bu'uuraalee ispoortii cimsuu, babal'isuu, ijaaruu, kunuunsuu giddugaloota kanneen tajaajilaaf akka oolan gochuun xiyyeeffatee irratti hojjechaa jira. Akka fakkeenyaatti Amboo Gool Project akka fakkeenyaa kaasuu dandeenya. Daraartuu Tulluu Ispoort Akaadamii magaala Sulultaa jiru, kan Boqojjii jiru, kan Booree jiru fakkeenyummaa fudhannee kaasuu dandeenya. Kuni baay'ina uummata Oromoo fedhii uummanni keenya ispoortiif qabu wal bira qabnee olaalle calqabbiidha malee gahaa miti. Bu'uuraalee misoomaa kana babal'isuu, ijaaruu, baay'inaan qulqullinaan ispoortii qaqqabamaa taasisuu keessatti yeroo itti aanu keessatti xiyyeeffannaa addaa kenninee kan hojjennu ta'a. Kana qofaa miti mootummaan naannoo Oromiyaa manni marii ispoortii Oromiyaa murtii murteesseen gandoota
baadiyyaa Oromiyaa 17 jiran keessaa hanga ammaatitti gandoonni 4,000 ol ta'an giddugala ispoortii hektaara tokko argatanii akka misoomsan dargaggoonni keenya achitti yeroo isaanii akka dabarsan gochuuf murtii murtaa'een qophiin itti galamee jira jechuudha. Kanas cimsinee kan itti fufnu ta'a. Kanaaf sosochiin amma gochaa jiru kun sosochiin amma calqabame kun gama ispoortiitiin hojiin hojjennu hagam tokko kan nu hafu ta'uu isaa namatti agarsiisa jechuudha. Tapha guutuu Oromiyaa kana gandarraa kaafnee gandaaf ganda gidduutti aanaaf aanaa gidduutti godinaaf godina gidduutti akka waliigalaatti immoo guutuu Oromiyaa irratti saganticha kan gaggeeffamu godhameera. Yoo xiqqaate ispoortii kana bu'uura uummataa gochuuf namoonni 800 ol ta'an sadarkaadhaan irratti hirmaatanii jiru. Turtuu Amboo gaggeeffame kanaan yoo xiqqaate namoonni 10,000 ol ta'an magaala Amboo lafa seenaa hambaa namaa hambaa lafa hambaa goototaa kan taate guyyoota 15f turtii gaarii jiru. Turtii kanaanis akka yeroo gaarii dabarsitan abdii guddaa qabnu. Hundaa walitti hawaasni magaala Amboo ispoortiitootaa fi maatii ispoortii kana hunda simattanii bulchitanii nagaa isaanii eeganii guyyaa baay'ee miidhagaa kanaan qaqqabuu keessaniif maqaa kootiif maqaa mootummaa naannoo Oromiyaatiin galata guddaa uummata magaalaa mootii Shawaa Lixaatiif galchuun barbaada. Irra deebi'ee ulfaadhaa galatoomaan isiniin jedha.